Saggaayee Araarsaa dheengaddaa Abjaawar Mahamad irratti arrabsoo qeeqmaya hin taane parsanaalii waan adda addaa godhaa ture. Kuni qabsoo Oromootiif nu fayyada. Toota absolutely nu fayyadu. Absolutely nu fayyadu. Yeroo kanatti wanni nu barbaachisu maalidha? Yaada kiyya dabruun dura tuttuquu barbaade beeyta. Haga namni dhufu. Galatooma Eliyaas sagaleen dhagahamaami. Thank you. Haga namni nu dhufu share gootanii wa alaikum salam Zizo WhatsApp homie welcome. Haga namni nu dhufu haga sin share gootanii nuti duuba xiqqoo waan tokkummaa keenya cimsa. Waan yeroo kana nu barbaachisa. Waan nu godhuu qabnu. Thank you Zizo galatooma ulfaadhu. Irraa dubbachuun barbaada. Achi booda ammoo Lammaa Magarsaa haala agartee jireenya isaatii wal qabatee imalli agartee inni irra ture sababni inni dhabameef maalidha kan jedhullee irraa tuttuqna jechuudha. Abiy Ahmad ammoo dabarsinaa kenne mootummaa Itaalitiin dabarsanaa kennaa maaliif jedha yeroo kanatti. Arduma qofa takka gaafate moo lama moo sadii afur kan gaafate kan jedhus irraa dubbannaa jechuudha. Isin sheer nu godha jechuudha. Fakkeenyaaf Saggaayee Araarsaa dheengaddaa an kallattimaan yeroo waan hin qabneef gara pointii kiyya dabraa warri yeroo qabattaniin waliin yaada qoodamtan bareedaadha. Hin turru isin hin tursiisu kallattimaan itti dabarraa jechuudha. Jaawar qeequun ni yaadatamaa, jaawar xiqqeessuu yaaluun ni yaadatamaa waan akkanaa kana. Nu hundi keenya dhaaba kamuu haa deeggarru kaayoo garaagaraa haa qabaannu yeroo kanatti kan nu barbaachisu kan karaa qabsootiin qabsoo geggeessus akka geggeessu irratti innisuu malee akka waliin xiqqeessine waliin arrabsine kan karaa nagayaatiin qabsoo geggeessus qabsoo karaa nagayaa akka inni geggeessu irratti yoo deeggaruu baattes arrabsuu dhabuunis akka nama deeggaree caalaa jechuudha. Nama qabsoo saba kanaa geggeessu yeroo kanatti current situation jechuun situation amma keessa jirru keessatti nuti yoo wal deeggaruu baannes wal arrabsuu fi wal qeequu irraa walaba tahuu qabna. Maaliif yeroo kanatti amma laalle bilisiginnaani haalli isaan itti hojjechaa jiran nama tokko feesbuuka 20-30 itti bananii ismaartifoonii kama agartee rakishaa kana itti bira daraddaranii fakkeenya namni isaanii tokko yeroo waa barreessu poostii facaasan jechuudha. Namni tokko hagam sheer godha 20 sheer godha jechuu akkam xiqqaate. Nama tokko barfi 20 sheer godha jechuudha. Afaan Amaaratiin feesbuuka 20 ol bananii afaan Amaaratiin akka Amaara fakkaatanii Oromoo diqqeessanii jechuudha. Oromoo miira keessa galchanii sabaa fi saba Amaaratii fi saba Oromoo walitti buusuu jidduu kan ammoo umrii dheereffachuu yeroo Amaaraaf Oromoo wal dhahu deeggarsa arganna jechuudhaan haala saniin dalagaa jiran jechuudha. Akkasitti dalagaa jiran jechuudha. Nuti amma warri mootummaa kanan deeggar warri ABO deeggartan jaalmarroo jechuu kiyya warri jaalmarroo deeggartan warri ilaalcha Jaawar Mahamad deeggartan akka wal xiqqeessitan wal arrabsitan hin barbaannu jechuudha. Akka madeengadda Saggaayee Araarsaa Jaawar Mahamad xiqqeessuudhaaf qeeqmaa hin taane parsanaalii seenee wanta godhu san no jechuu ni danda'u qabna. Maaliif? Saggaayee Araarsaa yoo kan Jaawar Mahamad hin deeggarre ta'es waan Jaawar Mahamad xiqqeessaa dubbachuu hin qabu yeroo kanatti jechuudha. Akkasitti amannaa jechuudha. Yoo kan isa ilaalcha isaa hin deeggarres taate yeroo kanatti yoo kan ABO deeggaru ta'e ilaalcha ABO'ummaa isaa fudhatee deemmatuuni gurgurachuu mirga guutuu qabaa jechuudha. Garuu Jaawar Mahamad ilaalcha isaati yaada mormuu yoo taate malee bakka inni dogongore kana dogongorte. Bakka inni agartee hir'ina qabutti hir'ina kana qabda yoo jedheen malee parsanaalii keesseenee keessoo keenyatti ofii warra mootummaa mormu ofii nama agartee sabaaf dubbatu fakkaatanii hayyuu Oromoo karaa itti fakkaate osoo hin taane itti yaadee kaalkulee godhee karaa kana qofatu ummata Oromoo galmaan gaya. Qabsoo ummata Oromoo galmaan gaya jechuudhaan hayyuu jiruu isaa guutuu fakkeenya Jaawar Mahamad jechuu kiyyaa bara. An kana agartee gaa irra hin qaqqabu dhugaa agartee dhugaa namaa dubbattee ka barbaade liqimsaa kan barbaanne itti dhiisaa jechuudha.
nama jiruu isaa guutuu saba kanaa kenne namni maqaa taayitalii daaktaraa qabu tokko yeroo Oromoon qabsoon Oromoo haala amma keessa jirru kana keessa jirtutti nama sabaaf qabsaa'u tokko saba kanaa waa dubbatu tokko diqqeessu yaaluuni wallahi waan gaarii miti. Namoota akkanaa kana ofirraa dhoorguu qabnaa jechuu barbaadeeti. Nuti booda agartee gaafa galmaan geenye waan barbaanne wal haa goonu. Abaa'oo kaafaa'oo jechuudhaan waan barbaanne wal godhuu dandeenya. Gaafas illee abaa'oon yaada isaanii fida. Jaawar maamafaallee yaada isaanii ni fidan. Kan filatu uummataa jechuu san uummataa jechuu uummataaf dhiibu. Amma ammoo wanti irratti wal qeeqnu hin jiru jechuu. Yoo hinaaffaa taate malee, yoo jibbaa taate malee isin galaami. Wantummaan irratti wal qeeqan hin jirtuu jechuu. Yeroon kun yeroo qeeqmayaati miti. Yeroo nuti wal xiqqeessinuu miti. Yeroo gandaan wal arrabsinuu miti. Yeroo agartee paartii abaa'oo kaafaa'oo yookaan kaafaa'oon hin jirtu ati kaafaa'oo tana beeksi. Nama ilaalcha jaawar qabu jechuu kiyya. Warra ilaalcha jaawar qabuun ifi warra ilaalcha jaalmarroo qabu jennee yeroo wal qeeqnu miti. Maaliif amma yeroo kanatti warra jaalmarroo kana deeggaru fakkaatanii deeggartoota abaa'oo fakkaatanii feesbuuk irratti tiktaak irratti arrabsoo halkanii fi guyyaa jaawar irratti oofan jechuudha. Yaa jama yaa uummata Oromoo kuni qabsoo miti bar. Kuni qabsoo miti bar. Paartii ma deeggartu sanuu ilaalchumati qabdu sanuu uummata biratti jibbamsiisaa jechuudha. Qabsoon karaa nagaa faayidaan isii maali? Qabsoo karaa qawwee faayidaan isii maali yoo jenne nu hundinuu diteelii keessa buunee dubbachuu dandeenya. Sheer godha sagaleen kee kun dhagahamu akka bakkamisa. Sheer nu godha. Listen. Eenyutu dogongora dalagee eenyutu agartee saba kanaa fi karaa dandahuun haga tokko kararra jira haqaan saba kanaa qabsaawaa jira kan jennee jaaji yoo kan nama goonu taate waa hedduu dubbachuu dandeenya. Garuu yeroo kanatti yeroo nuti wal qeeynu yeroo kanatti yeroo hayyuun hayyuu xiqqeessu namni hayyuuf hin jedhu namni maqaa daaktaraa qabu yeroo nu wal xiqqeessinu yes or no yeroo nu wal xiqqeessinu uummata kiyya. No akkasii miti. Laal Abiy Ahmad dhugaa rabbii Oromoo keessaa nama dhuunfaa ta'ee nama akka Jaawar Mahamad ta'ee paartii ka jaalatamtuu saba biratti uummata Oromoo biratti jaalatamtu. Tan maqaa Oromootiin deemtu hin barbaadu. Kaayoon isaa dhabamsiisu, kaayoon isaa balleessu, paartii sabni jaalatu diiguu, nama sabni jaalatu ajjeesu, takkaa dhabamsiisu, kan biyyaa bahes akka lammaa kanatti naa fidaa, naa galchaa jedhee kadhataa jechuudha. Yoo dhiibbaa narraan gahe jedhee kan amanu taate, sodaatu taate jechuudha. Nuti kana beeyna. Oromoonni ni beeti, qeerroo fi qarreen siyaasaa qajeelatu hubatti. Kan siyaasaa kana agartee akka hin taanetti oofu, sababa hinaaffatiin, sababa ana maleetiin, sababa yoo anaan hin taane namni agartee maqaa saba kanaatiin qabsaa'u anatu hebelu caala jechuudhaan atakaaroo uumu kan hayyuurratti agartee hayyuu Oromoon qaburratti dhagaa darbu diqqeessu arrabsu hayyuu Oromooti jechuudha. Hayyuu Oromooti jechuudha. Garuu Abiy Ahmad paartii isa cinaan maqaa Oromootiin Oromoo keessaa baatu hin barbaadu jechuudha. Hin barbaadu jechuudha. Abdul Wahab welcome. Wa alaikum salam. Hin barbaadu. Sababa inni hin barbaadnee fi anatu agartee Oromoodhaa beeka. Anatu maqaa Oromootiin Itoophiyaa keessatti akka barbaade taha. Namni Oromoon qabdus ana. Kan Itoophiyaan qabdulleen ana. Masaanuu takkallee hin barbaadu. Nama bilchaataa tokkollee hin fedhu. Warra ergamtoota kaartoona inni walitti suphee akkasitti harka fiitiin tolfatee nyaachisee obaasee harka dhoofsisee ergatu malee hayyuu kan xiinxalu kan yaadu kan sabaaf quuqamu tokkollee argaan barbaadu jechuudha. Tokkollee argaan barbaadu jechuudha. This is why jalqabumaa kan inni kaayeffatee dhibbaa dhibbatti balleessuu barbaadu hayyuu Oromoo paartii Oromoon jaalattu nama dhuunfaa qeerroo quuqamtoota bara TPLF adda durummaan hooggansa keessatti hirmaattee qeerroo hoogganaa turte
sabboontota kana balleessuu barbaada jechuudha. Kana balleessuu barbaada jechuudha. Sababni balleessuu fi namichi kaayoon isaa ni beeyna waggaa jahan kana jara kenna nuti walitti himnu. Namichi bara jahan dabre kana nugusummaa yookiin ammoo kiingummaa yookiin ammoo sirna nam tokkee ijaarachuu akka barbaadu jechuudha. Isinii galaan. Isinii galaan.